hidhaa guyyoota lamaa booddee har'a mana murtiitti dhiyaatee jira jechuudha. Artiist Andu'aalem Gosaa dhugaa Qananii yookiin immoo eenyu akka ajjeese Qananii maaltu akka mudate adda baafachuuf jecha artiist Andu'aalem Gosaa erga shakkame guyyoota lamaaf hidhaa keessa ture. Kaleessa yeroo awwaalcha ishees yeroo muraasa qofaatu kennamee fi geggeessaa ishee erga raawwatee ol deebi'ee mana hidhaatti ammas guyyoota murtaa'eef akka hidhamuu qabu seerri biyya keessaa fi poolisiin ibsa baasanii jiru jechuudha. Dhugaa Qananii kan baasu Rabbi, amantii qabdanii Rabbiin kadhadhaa isiniin jechuu barbaada. Namoonni tokko tokko akkamittiin Andu'aalem shakkama, akkamittiin inni gochuu hin oolu jettanii kan qeeqa qabdan jirtu jechuudha. Kana ana miti kan jedhu maaliifi osoo shakkamuu baate hin hidhamu jechuudha. Isa godhe jechaan jiru asitti wanni isinii galuu qabu. Isin mana keessa jirtu taanaan namni tokko yoo waa isin biraa ta'e rakkoo biraanis haa ta'u waan kamiiniyyuu sababa namni sun itti murtoo kana fudhate yookiin immoo akka itti lubbuunsaa darbee qoratanii dhugaa nama sanaa baruuf jecha kan nama tokko shakkanii mana seeraatti dhiyeessan isiniin jechuu barbaada. Akkuma beekamu gaafa mucayyoon kun kana raawwatte Andu'aalem Gosaa mana keessa jira. Namoonni baay'een hin jiru jechaa turtani jechuudha. Informationii dhugaa hin taane zimji'anii namoonni haasa'anii inni mana hin jiru yeroo isheen kana goote inni bakka hojii jira wanta jedhu dhibbaan dhibbatti namoota gurra namoota hedduu buusanii dubbii kanaan nama goyoomsaa turan jechuudha. BBCnis akkasuma seerri poolisiin biyya keessaas gabaasee jira. Kana immoo sagalee isarraa fuudhanidha wanti isaan gabaasan jechuudha. Gaafa isheen waan kana raawwatte inni mana keessa jira, dhibbaan dhibbatti mana keessa jira. Yoo kana dhugaa miti kan jettan taate BBCdha kan gabaase isiniin jechuu barbaada. Sagalee isaarraa fuudhanii haa ta'u har'a maaltu jira kan jedhu isinitti himuu barbaada. Maalidha? Mirga wabii gaafatamee ture jechuudha. Mirga wabii gaafatatee ture. Akka dhaqee mirga wabiitiin mana hidhaa keessaa ba'uu fi gaafatanii turanii kun eeyyamamuu fi hin dandeenye jechuudha. Poolisiin namoota naannoo sana jiran akkasuma inni isaaf ishee gidduu maaltu akka jiru waa hedduu qoratee guyyaa 14 fi Andu'aalemiin ammallee akka mana hidhaa turu murtoon itti darbee jira jechuudha. Akka jedhanitti yeroo isa gaafatan jechuudha inni haga ammaa deebii takka deebisuu waan danda'a hin jirreef boo'ichaaf gaddarra waan jiruuf boo'ichaaf uumaa takkayyuu dubbii kennaa waan hin jirreef jechuun bakka yaane miiraan taane keessa jira jechuudha akka poolisoonni gabaasanitti jechuudha. Kanaafuu inni amma wanta akka waan dubbachuu hin dandeenyee fi amma guyyaa 14tti mana hidhaa keessa turtifame. Guyyaa 14 booddee amma 14tti qoratamee sana booddee jechuudha. Ragaan namoonni isaanitti dhiyaatan namoonni safara sana jiran irraa ragaan fuudhamee sana booddee isarraas amma guyyaa 14 kanatti sagaleen irraa fuudhamee jechuudha. Ergisii yoo kan inni shakkiinsaa yookiin immoo inni hin gooneetti yoo kan amanan ta'e mirga wabiitiin baasuu danda'u jechuudha. Amma wanti kun qulqullaa'utti wanti jiru kana isiniin jechuu barbaada. Dhugaa dubbachuuf garuu namoonni abukaatoo isaa ta'anii falmaa oolan jechuudha. Inni hin goone dhibbaan dhibbatti hin goone jenneetu falmaa fi oolle jedhanii sagalee isaanii kennanii jiran jechuudha. Akkamitti hin goone jettanii falmitaniif jennaani inni sooma baasee jaarsa ergatuu fi ishee fuudhuuf jedhanii akkasuma immoo guyyaallee walii wajjin guyyaa inni bakka istiidiyoo isaa ture isheenis isaa wajjin suuraa ka'aa turanii haala gaariitiin akka isaan wal jaallachaa jiran akka isaan uummata kayyuu jibbiinsa walirraa hin qabne namoonni achi jiranii waan beekanii fi akkasuma waan kana namni baay'een dhibbaan dhibbatti waan beekuuf jecha isatu ajjeese jennee sagalee kennuu hin dandeenye jedhanii warri abukaatoo ta'anii falmaa fi jiran isiniin jechuu barbaada. Namoonni immoo isheef saayiba ta'anii hiriyyaan ishee shamarranii isatu gochisiisee miira inaaffaa yookiin nama irratti jaallachuutiin minaamin jedhaniitu barreeffama adda addaa poosti gochaa jiru jechuudha. Wanti nama shakkisiisu inni guddaan isa namni isheetti dhiyaatu dur dubbachuu dhiisee har'a gadi bahee waan takka dubbatu
dubbatutu akka waan inni waa godheetti nama shakkisiisa isiniin jechuu barbaada. Artistii keenya Andu'aalem rabbi isas dhugaa isaa baasu, Qananiis rabbiin dhugaa ishee baasu. Namni takka tarii jiruu sheexanaa yookiin sheexanni nama goyoomsutiin waan tokko keessa seenuu ni danda'a. Garuu nama jaallatan of biraa dhabuun hedduu ulfaata dhugaa dubbachuufi. Inni yeroo ammaa kanatti gadda cimaa keessa akka jiru, bu'aa akka jirudha kan sagalee kennan jechuudha har'a manni seeraa. Maaliif inni ishee wajjin jiraachuuf aarsaa kamiiniyyuu kaffaluuf akka jedhu argaa jirra jechuudha. Bakka istiidiyoo adda addaa, bakka eebba isaatii, bakkoota gurguddoo bakka deemutti ishee wajjin suuraa ka'a jechuudha. Osoo jibbiinsa wayirraa qabaate, osoo jaalala ishee hin qabu ta'e akka kana miti jechuudha. Namni takka kan lubbuu wal balleessuu danda'u, kan wal miidhuu danda'u yoo jibbaa walirraa qabaate, yoo walirraa fagaate, yoo wal caqaacaqedha jechuudha. Isaan garuu jaalalaaf kabajaan mana tokko keessa ta'a. Isa kana godhee kan jedhuu fi murtoo kennuun nama rakkisa. Akkasuma ashaaraa fuudhanii jiru jechuudha. Ashaaraan fuudhamee jira. Ashaaraa kanarratti isa godhe moo ishee of darbe moo wanta jedhu akkasuma namoota isaanitti dhiyaatan irraas sagalee funaanuu ragaa adda addaa funaanuutiin hamma guyyaa 14tti isas qorannoof dhiyeessanii jechuudha. Waan jiru guyyaa 14 booddee dhugaan ishee ni baha jechuudha. Akka manni seeraa murtee dabarsanii jiranitti guyyaa 15 booddee isa godheef isheetu waan kana murtoo kana raawwate ishee waan hundayyuu ifa godhaniitu kan uummataaf ibsan. Namoonni tokko inaaffaa yookiin jibbiinsa adda addaa Andu'aalem irraa qabaachuu danda'u. Sababa kanaatti barreeffama adda addaa kan duraan ishee wajjin haasa'anii maxxansaa jiru dheetiin shakka jechuudha. Namoonni beekamtii qaban namoonni tokko akka waan inni gocha kana raawwateetti namoonni kan maxxansaa jiran jechuudha. Namni keenya yeroo baay'ee walitti naafaa wal jibbaa ija jaalalaan wal ilaaluurra wal xiqqeessuu fi gadadoo waliif hawwuunsaa amala jechuudha. So kanaaf artistiin kun guddachuunsaa mul'achuunsaa namoota inaafsisu qabaachuu danda'a. Kanaaf shirarratti xaxuu danda'u jechuudha. Inni godheef hin goone dhugaan ishee yoo rabbi jedhee guyyaa 14 booddeedha jechuudha. Wuxxeetiin ashaaraa kan manni reef karraa kan ashaaraa fuudhanii guyyaa 15tti qulqullaa'aa jedhani guyyaa 14 ragaaleen adda addaa kan qophaa'anis guyyaa 15 booddee wanti hundu qindaa'ee jechuudha. Akka manni seeraa dabarsetti ifa nuuf ta'a jechuudha. Abbaan dhugaan haa galu. Isa du'eetti bada malee inni jiru ni jiraata. Haa ta'u malee nama jaallatan of biraa dhabuun hedduu takka Andu'aalem waan kanan godhaa kan jedhu irratti namni kamuu hin godha jedhee amanaa hin jiru, sammuusaas amansiisuu danda'a hin jiru jechuudha. Maaliif namoonni itti dhiyaatanillee akka jedhaa jiranitti baay'ee nama amala qabeessa, nama ol jedhee nama laallee, nama gaarii jedhaniitu dubbachaa jiru jechuudha. Kana jechuun namni waa jarjaree godhu nama waa ariifatu faatu murtoo akkasii fudhata ta'a yookiin immoo nama yeroo dheeraaf wal caqacaqutu murtoo akkasii fudhata ta'a. Namoonni waardiyyaa isaa ta'anii eegdota ni qaba. Eegdonni isaallee jechuudha. Inni isaaf isheen akka daa'imaatti wajjin taphatu, wal jaallatu, wantumti tokkoyyuu irraa hin mul'ate hin beeku jibbaa hin qabanidha kan himame jechuudha. Innaa wal fuudhuuf silaa karoora qabatanii ji'oota 3-4 akkasitti murtoo qabu turanii karoorri isaanii karaatti hafe kanuma isiniin jedha. Kanaaf isa godhe wanti jedhu haga ammaatti hin jiru garuu shakkiidha. Hin godha osoo hin taane maaltu ishee miidhe maaltu murtoo kana ishee fudhachiise kan jedhudha wanti inni shakkameefi isaaf yaaddeenaa isiniin jechuu barbaada. Inni jiru inni jiraata yoomiyyuu taanaan ishee duute rabbi dhugaa ishee haa baasu. Kanuma isiniin jechuu barbaada. Waan jiru wuxxeetii irraa barraa dhugaa ishee kadhadhaa.